Ayi. Xiqqoo laata nama. Akkanatti xiqqoo ani. Osho. Jira. Kun amma maayila jedhee kana maal ta'etti gateedha. Maayila kun shaa'u. Pilaastikiidha. Inni maani. Pilaastikiidha. Yookiin ola. Kosti kosti isaa jechuudha. Kana qabu. Mana akkatti affanee qabu. Kaasi qabi. Micciiri kaasi achi elloo keessa kaa'e. Gibbii yeroo hunda qulqulleessuudha shawiyyee maalifi wanni qabeenyi kun qabeenyuma keeti miti an nama biraati miti. Seeraan qabachuu qabdi am. Ani mee xiqqoo booda ijoolleen tana rakkistiifani mana. Wanna ta'e ta'e nan isin sirreessa. Garuu waan isaan immoo na gaafatan gaa immoo ani na gaafatan gaa immoo. Isin gaafatan qulqulleessu. Qabi walitti qabee achi keessa kaa'e jirti. Walitti qabee. Dhiisi koo baay'ee bakkuma tokko tokko. Hidha. Bakkuma tokko taani. Hidha. Maal goota sin? Ilaali. Kootu sittan hima. Warri dallaa kana keessatti galu kinoo micaa'uu as keessatti galtu sana gartee. An akka ta'uuf mana qaltu tan. Baanne baanne baanne. Ila. Eeggadha itti siqatan xiqquman ode waan ta'e safani kophaa kiyyaan jira. Kottu ree. Si shawiyye si shawiyye hin jaalatta oduu ta'anii dhaqe. Haasawuu hin jaalatta. Amma kophaa kiyyaan jira aduu miti. Namtichi si waamee hin deemne. Siqee ta'uu waan ta'e ta'e haasofsiisaa fa'i. Maalidha? Eenyutu asitti fide? Akkana taata. Waardiyyaadha siin jette. Waardiyyaa hin jettee balbala irraan teessu naan jette. Ani waardiyyaa miti shawuu wajjin hiriyaadha. Wajjin guddanne. Ilaale dhiisisa. Amma ani guyyaadhaan arga. Yeroo dhiirri kun inuma galma. Dargaggeessi? Amma gibbiin ilaali. Isaa Dhiisi shawii. amma ani giseen ani yeroo ani hin jirre. Gibbii kana hin hordofta sirrii. Tola shawii. Amma namni ishii fiddee dhuftu akka seenne kophaa yoo ta'u malee nama tokko akka hin galchine. Kophaa ishee malee. Kophaa. Maaf haseessisaree shawii. Obboleessa koo yoo jette obboleettii maal dubartii yoo taate galchite. Dubartiin haaseentu. Dhiira Dubartiin haaseentu. dhiira taanaan maal seete? Amma miira darbee iddoo wayii dhaqeetanii gibbiin kee beergoo ta'e naan jedhan. Eenyutu akkas hin jedhe? Nama wayiiti maqaan na badaa jira. Kashamee. Otoo baate nan baasa. Onnoo godhi akka hin galle hin galchine. Hin galchu shawiyye. Kai kai kai. Kan hin galchu ta'e tala shawiyye. Qulqulleessi. Ila amma achumaani yoo dhufan hin galchu. Kai qulqulleessi. Tala shawiyye. Tala. Nama. Gadi qabi kaa. Gadi qabi. Sitti gundisan. Awwaan. Sina tanana dhanne manne shawiyye garuu maal iddoo kana keessa amma harmatti yeroo inni qulqulleessa shawiyye. Nama wayitti sitti itti fidi ka'ee kophaa kiyya balbala nane kana nan qulqulleessa. Midhaan hin nyaattu. Ay, addaare. Maali? An nyaattu hoo, an dhugdu hoo, bakki raftu hoo, inni reega keessa hin galu. Bade shawiyye. Bade shawiyye waan nyaaddaa bade. Midhaan na tilmaamta shaw. Midhaan nyaaddaa ta'u amma mana fincaanii deemanii ta'u. Midhaan na tilmaamta shawiyye. Hojii hojjedhu. Hojii hojjedhu. Akkamitti midhaan na Kanaa siin tilmaamta? dhaabuu dha didde moo siin qayyar. Siin Rakkoon jijjiira. qabu shawiyye. Rakkoon qabu shawiyye. Midhaan na tilmaamta. Midhaan akkamitti midhaan midhaan akkamitti? Ganama hin nyaattu. Sa'aatiidhaa kanaan nyaattu. Shawu maal alatti lakkaa'inni ana yoo. Hin ciiste hirriiba akka barbaaddetti ciiste garte. Wajii kennatu shaffan. Waan nama naa fide taasisitu. Hojjetu jennaan. Eezi rakkoon qabu. Wal argina. Akkasiin jedhe nama akka hin galchine mucayyoo dhoo dhufu. Itoo tolan galu. Ay shawu. Nyaatte. Midhaan nyaatana midhaan natti lakkoofta. Shawu rakkoon qabu haa ta'u. Rakkoon qabu. Yeroo sadi nyaatta. Ay shawu. Garaadhaan na tilmaama. Ani amma wanta isaa wanta meeqan godhe. Kootu hin deemne oonaan jedhe boorsaa isaa akkatti xiqqashaa irratti godhee tan wajjin deeme. Maaliif fide oonaan jedhe kaadda tana jedhee lafarraree isaa fide. Akkana ta'ee jedhe akkanan ta'aaf akkana ta'ee jedhe akkana amma nyaatan na gammade. Aisha. Ani wanta kanas hin hojjedhu isinumatti nyaata akkatti yeroo sadi nyaatta guyyaatti naan jedhe. Aisha akkana nageenyu. Maal godhanuu? Kunis hin darba garuu. Kunis hin darba godhu. An hojjedha hojii kee. An hojjedha. Hawwii garuu. Hin nyaata. Yes. Ilaa lubbuu maal seete gibbiin itti galu sana baay'ee nama cinqu beektaa? Akkuma ta'etti galla malee. Akkas taanaan immoo anatti hafu kaa. Dhiis rakkoon qabu kottu siistama wayii hin dhabamu rakkoon qabu kottu. Kunis dabartee taasofna rakkoon qabu. In dabarte shaawuyye dabarteeti in haasofna tole bakka tokko teenye. Teessoo tokkorra teenyee waliin haasofna tole. Qoy qoy dhiisi yookaan gisee biraa dhufa bakka yeroo biraa dhufu naa wayya namichi kun ati ba'uu hin qabdu mana kana si baasuu danda'u waan ta'eef Maal ta'e na bakka yaafu bakka dhiisin jedheera. Akkas taanaan immoo haa ta'u hin yaadu. Eenyudha immoo kan barrii rukutu? Eenyu? Suuta jedhaa qaba maal ta'e? Suuta jedhi qaba. Namicha suuta jedhi inni dhukkuba eegala. Suuta jedhi. Inni maal suuta jettanii inaan koo aggaatanii maa suuta jettanii rukuttanii balbala Maal nama. dhaga'uu deddeebitii isaa meeqaan rukute? Suuta jettee akkatti rukuttu akkatti koo goote hin gahu maa gaagoo jedhe. Dhagaan jirtu barka. Dhagaan jira asumaan jira miti. Na dabarsi seenuu. Maal Gara manaatti hin galaa jira. Maal dharee? Dhiisin na Ati maal baga ta'e ka maal na galchareen? Maal na galche? Shawuun nama tokko iddoo kanatti akka hin galchine. Naan jedhee jira ani immoo hojii maal na keessa Obboleessa hojjisiisa? godha barmana kolaa. Baga ta'e maal na galchan hojii obboleessa kee? Kottu seen. Kottu seen. Akkas jechuun miti obboleessa. Sitti mee ilaa? Fiidha. Ilaa ani hojii maal qabaddaarra na kennamen asitti lafa buuse too hojiirra oolche. Kanaafuu nan tagoraabbatini hojii kee naa jala hin jeeqini isseentu. Maal jechuudha obboleessa mana kolaa. Tasgabbaa'e maal akkas. Ee caal jedhi maal na galchan? Obboleessa kee maal na galchan? Tasgabbaa'e. Abbaa feete ta'e hin Akkas tasgabbaa'u. jechuun miti akka Hin tasgabbaa'u hin tasgabbaa'u abbaa feete ta'e maal na galchan? Hojii irraan jira seeranin hojii kee hojjechaa jira. Namtichi kun immoo akkanatti naada durattu nattaara. Ani hin jedhu qoy mana kiraadha malee mana hidhaan seene seetee moo kana caala. Ee ofi mana akkariin Maarree akkanuma. maarree mana Ofi mana keessatti naati dhangaa. Nasaannatiin barbaada bara. Dubbiin an barbaadu. Obboleessa Abbaa godhe siin jedheemti. Obboleessa nuti maatiidha nuuf. Obboleessa abbaa feete ta'e nan galchu. Nan galchu. Na galcha. Akkamitti Ani hojii kee hojjechaa jira. Maa qarshii koo kaffalee taa bara nasaannatiin nan barbaada. Ila ila si. Obboleessa godhe siin Si jedheemti. rakkoo hin qabu. Si rakkoo hin qabu. Ani mee amma deemee shawutti hojjisiisaa kiyyatti dubbii takka dubbachuudhaan si baasaas. Siif gala si baasa. Ee kanaafuu Qarshii dharan taa bara tola taa. baga feete taa'e. Maal dargaggeessi mana kana keessa hin jiru. Oddoo kana keessa. tasgabbaa'e yoo seene maal rakkina qaba obboleessoo. Obboleessa koo Oddoo kana mana koo keessi- laaluu hin danda'u hin siin jedhu. Oddoo kana keessa dargaggeessi hin jiru siin jedhe. Anaan laalinaan jette ana mana keenyatti agarsiiste. Ana amma dheengadda yeroo akkasitti kan hona miiccitu dhufeetan si dubbisuudha akkanan jedhe. Sitti siqeetan si dubbisuudha nagaa jedhe. Ati immoo maal jedhanii ignore moo ignore na goote. Kanaafuu anas ignore na goote. Dubbiin akkana Namichi horii qoosaa jirtan ati tasgabbaa'e nu sessi maali? Anam Maal ta'uu barbaaddeetati? Maal kan hunda nama daabdu ati maal yaaddu ati? anam Maatiidha jennee miti Adaraa nama hubattu maaliin? Adaraa baandiraa caal jedhe. Adaraa baandiraa iseen. Adaraa sitti adaraa mangisti amma soot nan tuqu Tasgabbaa'e nan maal tuqu akkana ta'uu nan maal? tuqinan adaraa mootummaa adaraa hojjimaata kiyya lafa buusaanii hojjimaata kiyya akkan hojjanne na gochaa jirta qajeelfama kiyya akkan hojjanne na gochaa jirta Dhiis commander dhiis bakka tasgabbaan isaa. Si harkatti waa ta'a dhiis bakka. Eenyu jettee? Ati jalqaba iyyuu eenyummaa namaa otoo hin beekin maaf akkas Eenyu jettee amma? Commanderan jedhe. Commander. Ee Hin beekne. ati jalqaba otoo eenyummaa namaa hin beekin akkasuma laasee sitti meera. Ilaa harkatti waa taatee ooltee osoo tasgabbaa'ee. Maalillee lallisa. Shawee. Maalidha? Shawee. Maal jeektan? Commander. Eenyu immoo kun? Shawee. Inni obboleessa koodha. Eh? Obboleessa koodha. Laaluu beeku. Seena commander. Jedhu obbo Shawaan Gizaan kireeffadheen miti mana kanatti kanan galaa jiru. Qarshii baaseen miti. An natsaannatiin nan barbaachisu maaf narraan dhoowwartan namicha kana. Maal inni natsaannatti? Freedomiin barbaada mana kireeffadhee taa'u keessatti hin jedhe. Haa ta'u kaa firiidamii waanuma jiru sii kennina. Dhiiran galchin qaba jechi. Isin obboleessa koodha. Shaawee. Eessi shaawee. Ani yeroo darbe isin naan uffata miiccu dhufee achitti na intinaa jechaati ture. Ana na faana dubbataatii ture. Dhiifama naa godha. Lakki ani waa'ee keessan nan dhibu. Jallisaa maal asiin jedhe? Hunda basaasaatu namichi hannoo. Shaawee. Baay baay. Nama galchisiin hin jenne nama qa'ee kanatti dallaa kanatti galuun ala. Tana shaawee. Out out. Shaawee nana sooggoon. Maal jechaa jirtu isin? Komaandarii. Seenaa seenaa. Komaandarii. Shaawee. Komaandarii jette. Komaandarii. Liqiskisi. Koottati na bana asii seeni kan. Asii ni galchi ture kootta. Kaasii. Asii seena. Achiin galchita nama guddaa. Komiyye. Seenaa. Isaa lakki rakkoon qabas kan galan. Gala gala. Galuma dheetan. Gala gala. Si jedhe. Kumaan deema. Nama dhaqaa gala. Seenaa. Ati nama guddaa hin Shaawee. Salphateera na shaawee. Adda maafatti. Ina ilmaan gadi yaa'e ilmaan lafa lame dhumarra natti Komaandarii nu fichisiisuu fi komaandarii hojii. Kootta. Beeka biruu baala silxaanii keessa barsiisti micawoon. Ishiin nafseen natti dhiite shawi amma naaf anadde Eeggadhu ammas hoggaa eeggadhu. Hin dubbadhu. Yeeni adda baafadhu nama hoo galchitu. Amma kun namichi agartee amma ittiin gahu. Qamnanni kun amma ittiin gahu sanummoo harki isaa akkatti na godhetti kina ganatti garanatti na buuse. Shawi amma amara nama tokko hin galchinnaan hin jedhin haa galan maal haa galchi. Abbaa kee haa galan. Komaandarii wajjin gabbi gabbi. Ani siin jenne siistama fayyadamne dabarraa. Gamna cimtuudha, cimtuudha Otoo siin durayyuu. jechuu baadhe kun seennu tureyyuu. Baay'eetti malee. Komaandar amma maal kee komaandara fakkaataa ta'u? Ganam ganam. Saba. Anaan anaan. Kot kot kot. Ganam itti Abbaan fee mana kanatti haa galu. Abbaan fee iddoo kana keessatti haa galu. Maal na galche? Nama hin galchin. Nama hin galchin. Ani duuraan. Duu. Kana namicha watwaata. Komaandari.